gartee ja'anii namaa malee yaada mataa isaatiin madaalii guddaa warri qabu warri waa madaalee osoo tanamaan ta'in tamataa ifiitiin madaalee warri waa hunda yaada kannuu danda'u ni beeka jeetii yaada waa'ee kiyyarraa dubbachaatiin ture jechuudha dubbadheetiin akkana ture wanni sun anuu yeroo gaa eegisboota gaa gartee sooshaal miidiyaarra numaan jira ittillee fayyadamuu baadhu numaan jira. Numa diemti garuutu deemaa jirti wanni interviinan miidiyaa sanarra godhesan YouTube irra jirtu TikTok irra ni jirti YouTube irra ni jirti Facebook irra ni jirti bakka hin jirtu waa'ee kiyya ibsadhee himadheetiin ture way waan du'a nama oolchine jaanii kanaafu san akkasumatti itti dhiisi. Okay, rakkoon qabu wanni hubadha garuu iyyaan ture imaan ture gargaarsan arganne dirmachuun arganne namni na bira dhaabbateen jiru namoonni gurguddaan akka artiittis ta'e gara biraatti wal beeynuun rakkoo kiyyanii hubatanii immoo guzanaan oollee kaja'uudha. Inni akkuma jirutti inni bareedaadha garuu kaas jiru kunis Oromoodha nama 3,000 kallattiin silaalu jira tarii sagaleen kunillee waraabamee namatti gurra bu'uu danda'a waan ta'eef haala jireenya keetti osoo uummata ibsite gaariidha yeewumaa yaadu fi gaafadhaan isarra utaaltus rakkoo miti waan gaariidha. Waan bira yaa ati nama arti keessa ture beekamaadha sirba hedduu qabda waa'ee keetii asumarra golamnee yoo bira kunne Sabriinaa Jamaalii guyyaa 3 guyyaa 4 dura sirba baaftee turte sirba isii san namni gara yuutuubaatiin arganii jiran fakkaata artistii iftuuni Sabriinaa Jamaalii wajjin qaamaan wal agartanii wal beeytanii isin lafarratti hin beeynu an beeku wal agarree wal hin beeynu lakke Sabriinaa wajjin qaama waliin beeytu si bilbilte? Naan bilbilee lakkee takkaa naan bilbilee. Ogummaan aartiidhaas Sabriinaa qaamaanis bilbilaanis walitti isin fiddan gammatti? Wanni waliin nu fidin jiru maalii fi dabbaal keenya artistoonni keessattuu artistoonni karaa Harargeedhaa wanni kufaatiin itti dhufte warri gartee buleeyyiis ta'e warreen gartee reef lafaa dhufan kunis ta'e yeroo gartee beekamtii harkatan ilaalcha tuffiitii jira ilaalcha tuffii kun maaliif ana kama taariyaatiif illee jenne akkuma jechuudha wanni kunan waan dhaamsi guddaan nan qabu ergaan nan qabu aartii jechuun ija ummataati gurra ummataati kanaafuu dhimma dhuunfaa dhimma biizinesaa qofa irratti hundaawanii ilaalcha tuffiitiin wallaaluun hedduu fokkisaadha Oromoon aadaa qabdi safuu qabdi kabajaa waliif qabdi xiqqaan akka xiqqa guddaan akka guddatti haalli yeroo jalqabaa jechuudha aartistoota warreen na duraatis ta'e warreen daaddaatiyaatis ta'e karaa kana fide kabajaadhaa fi ilaalcha gaarii waliin qabaachuu wal jaalachuu wal kabajuu irratti kan ta'e kanaafu akkaataan jiru waa'ee wal kabajaa dhabuu gartee namni tokko hundi inni qabeenya hin qabne inni sammuu qabu ukkaamameeti jechuudha bara beekaan dhokatee qarri sammuu yaadu doofaa ta'e doofaa yeroo harkate tokko garuutu immoo asirratti wanni ta'uu qabu kana kan wal guddisuu qabu aartiin Harargeedhaa akka jirutti wanni aartistootallee jechuudha warreen reef lafaa dhufanillee buleeyyiin isaan turan haala kallattii jiru dirqama hubachiisuun barbaachisaadha wal kabajuun wal too'achuun inni deengadde namni akka fedhellee ta'u Oromoon inni namni dawaan dhabuu jaan harreellee afaan walii qabu waan jaamutu jira innaa xiqqeessaniitti qabadhu maaliif namni kamiyyuu taanaan fadhu dhabaa gartee hiyyeessaa haa ta'u kuni ammoo akka fedhe haa ta'u inni miidhamaa jechuun an dhugaadha miila tokkoon na dhukkuba miilli kiyya miila tokkoon qaba alhamdulillah galata rabbiitii jaan fayyaa tiyyaatiirraa miila tokkootu irruudha maaliif miidhamni miila tokkoon ni nokkolaan okkolli garuutu kan sammuu tiyyatti namansiise okkolli isa miilaa osoo hin ta'in isa sammuutii hamaadha. Warri gartee ilaalcha gaarii okkolli kasamu warra sammuun okkoltuutu irra hamaadha. Okkola miila kiyyaa ittiin abdiin kutannee ija lamaan fayyana qabdi harki lamaan fayyana qabaa gurra lamaan hin qaba sammuu yaadduun qaba garuu
hanqinni jiru asirratti gartee wanni rakkoo gufuunattee danqaanattee na harkaadhaa jechuullee beekuu maalii fi xiqqishoo haalli yeroo ammaan tanaatii fi haalli dursan waladda ta'ee haalli dur namuu beekamtii isaatii fi sammuu isaatiin madaalameeti jechuudha karaa kanatti dhufe akkaataa hayyootaa fi hayyoonni madaallii hayyootaatiin karaa kana kaniin dhufe garuutu haalli ammaan tanaatii fi an xiqqishoo jechuudha wal faallaa taanullee maaliif inni na dura gartee karaa kanallee bare karaa kana nagarsiisu maaliif dhabee maaliif ilaalcha tuffiitiin laalamee inni gartee arraan tana kufaatiin irra geesselleen dirqama jechuudha inni jijjiirama fide inni fudhatama harkate inni kallattii karaa haala yerooti wajjin deemuu karaatti harkatee itti bare maaliif isa kufee hafe isa sammuu qabu isa yaada gumaachuu danda'u yaada dulloomaa qofaa miti amma walleen warra dabree irra deebi'uun jechuudha maal an akka duritti akkaan itti beekutti yaada gaarii haala yerootti wal fakkaatu jechuudha gumaachuudha aartiin oromoo hin dhumu siimuu dhaggeeffadhu aartiin hin dhumu ogummaan hin dhumtu jechuudha ogeessi inni aartistii sagalee jechuudha walaloo fi yadaloo qaba walaloo fi yadaloon jirtu kuni ogeessi tokko aartistii ta'ee namni tokko sagalee aartistii jechuun sagalee takka jechuudha nama sagalee takka gartee baasee uummataan ga'uu danda'u tokko inni aartii ogummaa itti qabu san hojjetee isa aartistii wallisu san harkaan ga'ee akkaataa gartee inni ergaa dabarfatu jechuudha ergaa mataa isaa qabu wanni hundinuu bu'uura abbaan lafa kaayyate bu'uura sanirratti aartiin oromoo waan dhumaatee miti waan gartee yaada nama tokko irra deddeebi'aa oolanillee miti kun immoo kan fide hanqina warreen gartee yaada burkisiisuu danda'an waan haarawaa hojjechuu danda'anii wajjin wal dhabbii isa ta'etu kan hunda fidee asumaanuu haasoo isin dheeradde gaadhiifama galata. Rakkoon qabu waan bareeda goote kabajamtoota hordoftoota warri asii galaa kallattiidhaan nu daawwachaa jirtanii namoonni gareessitii seenuu yaadaa jirtan isin argaa jira dhiifama naa godha xiqqoo jennee isin hundi gazeexii darboota inni seentanii namni yaada qabus namni gargaarsa takka dinqisiifannaa iftuutii fi isin hunda carraa inni gaha hunda caalaa immoo namoonni giftii keessaa qabdan haas gala jirtan giftii anaaf osoo hin taane akkaawuntii iftuu irratti maqaa iftuutiin warri keessaa qabdan puush yoo gootan irra waan gaarii dhaggeetii yaada. Aartistii iftuu teenya waa'ee Sabrinaatiif sirba isin amma baaftee kan itti as dhufna garuu waan takka eega waa'ee fayyaa kana jabeessitee kaaftee sirba waa'ee fayyaa wajjin wal qabatee gettisan osoo daqiiquma takka irraa nu gettee hangoo mataasaa namni takka dhaga'uu fi sagalmateetiin yeroo takka waa'ee fayyaa sanirraa itti deebina isa yaa'u nama hedduu dhufuu ta'a keessumaa hedduu as gala jira yeroo takka gurra uummataa kanallee qabuu fi sirba waa'ee fayyaa san sagaleteetiin yeroo takka nu hojii. Jetteeree dabbaal keenya dhiiroo uummataa ni dhaga'ama. Rakkoota kan qabu ni dhaga'ama namni hedduun imooshinaal ta'e waan inni gadda keessa jiruu fi asumaanuu yeroo takka namni kan mirqaanuuf sagalee keetiin sirba waa'ee fayyaa san. Baay'ee fayyaan kun jabaadha beektaa dhala namaa keessatti fayyaan waa hundarra qaaliidha waa hundarra jabaadha. Sirbi namni hundi ittiin si yaadatu kasanii olii jiraatullee inni fayyaa sun sirba hedduu beekamaadha waan ta'eef sirba san daqiiqa tokko osoo nu jetti. Dhugaadhaan illee ka'umsa wanni naatee karaa walleetiin na fide beeytee isa sirba fayyaa sanii. Sirba fayyaa yeroo irrina fayyaan na dhuftuun akkumarra jedheetiin gaa bakkaan duraan fiigee dhaqqabu san arra yeroo na fudhannaaniin gaa sababa sanarra jedheetiin illee kaniin hojjedhee waa'uma ka'umsi kiyyalleen sanumaa san dhugaadhaan illee hedduu takka ka'umsa kiyyaa hayyee gaa asumaanuu haaya gaamee. Yaa Rabbi guddaa teetuma amrii waa hundaa irrina fayyaa cufa sumaan nama fidaa. Waaqayyo sitti waywaadhe keenarraa guutii muddaa dengate kanii cee burraaku jaan fayyaati bakkayyoo dhaku sadoo san hundaa hogguu yaadadhe fayyaan tarabbii ta'uu hubadhe sadoo san hundaa hogguu yaadadhe fayyaan tarabbii ta'uu hubadhe yabboleeyyan koo na dhaggeeffadhaa. Gorsa koo kanaas narraa fudhadhaa fayyaa rabbiitiif waliin jibbinaa kafedhe dorkee kafedhe kanaa fayyaa rabbiitiif waliin jibbinaa kafedhe dorkee kafedhe kanaa ittaanu fayyaan faaya jabaa namni isi qabu maal dhaaba qabaa dheessu ba'aa ari'uu qabaa
Nandorkin fayyato ya Rabbi jaba. Nafkenni fayyato ya Rabbi jaba. Hayye galatoma. Okay, yeah. Thank you. Sirbichi hedduu bareedaadha. Nama wanta godhuu danda'a malee nama tuquu danda'a. Dhiifama warra sila jirtan. Okay, achi deebina gara reefurraas deebinetti Sabriinaa wajjin qaamaanis waliin beeknu waliin bilbilee ogummaan artii naa fi isiin qabnu waliin nuun finne Sabriinaa wajjin waliin beeknu jettee turte. Sabriinaan guyyaa afur dura sirba wayii sirbite. Sirba san keessatti akka komii qabdu bakka hedduutti haasaa turtanii namni fiidoo dalagee dullee jira. Akka carraa laayivii kallattiidhaa bakka itti waa'een sirba sanii haasamullee dhaggeeffachaa ture. Artistiiftu maaliif ta'e? Maaltu ta'e? Maaltu bade? Wanni ta'e kun laal namni arraan tana an isin Sabriinaan ijoollee dheengadda gartee wallee namaatiin lafa dhuftellee taatu arra fudhatama harkattee maaliifi fudhatama harkattee isin gartee beekamtii harkachuun an ittiin afaan qabu ittiin gammada malee aartiin tokko aartii guddise dirqama aartiin Oromoodhaa waliif dabarsaati jechuudha. Anis dhaloonni na booda dhaloota na boodaatiif dabarsaa waa hunda jechuudha. Garuu isin hojjechuun isiidha. Waa namaa miti aariis itti wanni xiqqishoo garuu na mufachiise arra an dhugaadha. Bakkaan an jirullee na beekan isin uummata caalaa aartistootaan wal beeka. Aartii jechuun waa'ee aartistii tokko bareechee beeka hundi ni beekan as jala jiraachuun malan warreen buleeyyii taanis warreen amma lafaa dhufanis ni beeka waa'ee aartiidha. Aartiin maaltuutu isii tana mudatee. Okay, fayyadee ishee galatoomii Hamza eenyudha? Wardaa Sabriinaa sirgirti Wardaan wale. Ayye, thank you. Saatii fayyadamnaa. Assalamu alaikum. Akkam jirtan jara keenya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan akka Sabriinaa wajjin wal bira girtanitti komentii godhaa turani. Wal bira girtan moo? Gaafachuun ni danda'ama. Sillee muuziqaa sanillee irraa si kaasisuun ni danda'ama naan jaan. Okay, kana hoo jennaan amma isin kabara jettanii gootan kun heera aartii keessatti katafaa jaamaa naan jaan. Katafaa jaamaa isteej irratti gizee hedduu namoonni ka hojjetu ujaan jechuu. Okay, amma yoo isteej san irratti hojjetan abbaa wallee sanis gaafatan no isteej irratti liivii waan ta'eef jecha namni si gaafatu hin jiru. Osoo nama wanni kun hin dhufin dura jechuu halgadda gizeen dura dubbii kana dhagahu. Kanarraa ammoo hafee kan waan hin jiru kanumaa badiiti. Yeguutu fudhachuuf reediidha jechuudha. Yoo muuziqaa sanarraa kaasu jettees ammaan tana zaammaa daqiiqaa ammaa kanatti irraan hin kaasaa fi dhiifamallee hin gaafadhaa lubbileetii xiyya tanarra guddooti. Unkaan ilma namaatii miti rabbiin namaa faraarama si galee dilii meeqa daleenee waa meeqa balleessinee numaa faraaramaa jechuudha. Kana ammoo dhiifaman hin gaafadhaan isii qofaa miti sirba Joorji Abbiitis ni jira. Hamdiyaan ni jirti. Kumalee boruutis ni jirti. Amma sirba Joorji Abbuu san ani yaanee diinqurratti hin dhagahe si galee Joorji Abbuu akka albama keessaa sirba san qabu hin beeku ture dheengadda natti himee jechuu bar sirbi san khiyyaa maaliif maqaa khiyyan godhinii kajaamu jechuu isallee asumaanis dhiifamaan gaafadhaan kuni beekansa dhabaa fi beekee waan hin godhin jiru namoonni aartii keessa jiranis ni beekan miirri aartiidhaa maal akka ta'e namni hundi keenya ni beekna warri aartii keessa jiru hunda isaanii asumaaniin dhiifama gaafadhaanii yoo nurraa kaasi jaanis irraan kaasaa yoo lakkee kaasuun feenu heeraan si gaafannaa jaanis rakkoo takka hin qabu jechuu. Kan wanni ni nanjau, kamu beleti ya itu dah, kama nama wale jecha beleti ya itu, ati anggafatenya nama naraguddati, sin jaladda, sin khabaja, ati miti rabbinu difa mana magoda, rabbi jecha difa mana godi, afo inanillah, badinti yatin dia bugaru krediti, bang khanine yo khana mauni jiragudda makai sin khatamne jan. Ani makai san hunda khatabetin jirati irratti video gize wallen takkee galu makaabal wallen tan gize makaabalu jeeti khatabame jira zaman tan khaysa jiru khanatti zaban AI ilma nama caalte aartii tana aartii ilma nama caalte jirtutti aartii amma fakkeenyaaf sirba Adiraam Muhammad waan ida san fuudhaniiti walaloo afaan Oromoo afaan Amaaraa jijjiiranii muuziqaa godhanii gabbaasan AI dhaanu jechuu ani just aartii waanin jaaladhuuf jaalala aartii waanin qabuuf isin warra wallee keessa wallise waanin isin jaaladhuuf
واني نسين خبجوفين سربا غيسن هوجده تنبديتي يا غنات تندبو ديفا مناغولا فولا هواسا درتين سنغافدا جودا اتفوفا يا وان بريدا خافتي كلا تومي وان كان يفتما في وراك كيس يورا دغنيا دبين ترى بغنا غان دكتي دبين نساس ترى ابو رشيد نجرتي اسن ملاماني جيرغا ونو ما شوب درو ما فانو كيس جيران ولا فبوله اني وليان غامبي هو في يول ليدا صبرنا في تولي والبر جراني دمينا ابو رشيد ما شو وانا في فرداتي تمرا سنين دغي فدان Galatomi Demintura Ganagan doctor, but oh Sibodani Jana. Ay nagan. Hindi kayo sino ba kayo taniga? Petigan nagomay po de may. Tol. Galatomi. Sabrinati yabdi ham tujala ay wallali kanye miti yo ati lafa khateet magamachu way akama ibsite khanat khaysa khaytra dubate khana dutaka garte barnota nama birati fistahaje itinin amana atamo rabbin bakansi agayu ajale da mulladdu anqa durani tirra amalle baleti te kase khabaje artistota hundanu ani ifamanin jaanin adabama yechun guddina wurkutta kan adadan qabne ma khanite galatomi akan manu artistota kenya hundinu barumsa walif daddabarsun feesisa akkate ni arkitani hatatu wanninin ani sif damu artistumma khaysanin baha mati binti jannatan naqwet emotionally intahin khaysim aka brillen te aka cabtum barbadu brille chun onneda wan fedantak gama nai nati dulame wanne khiyana rai report goda mujiraat hawasa balla wannin taka isin qarado ugu balayan lama wa wal godan yohi badin nujiddu dufte kharato kogortan ya kharakhani akabiratitti hangami rakhaysa sine nisuwan makhana urain abada jo takan